Haalli teessuma lafa ishee alaalarraa yoo daawwatan gaaraan daangeffamee mul'ata. Haala qilleensa diilalla'aa roobaa waggaa guutuun misoomaaf haala ajaa'ibaan kan mijattudha. Ijaarsi manneen qorqorroo magaalattii keessatti argaman haala salphaan umrii magaalattii akka raaguun danda'amuuf haala kan mijeessan fakkaatu. Naannoo Amaaraa kallattii lixaan kan argamtu dirree miidhagduu bulchiinsa sablammii Hawwiif magaalaa guddoo ta'uun tajaajiluu irratti kan argamtu fuullee magaalaa Injibaaraa irratti fuuleffachuun waan isiniif qindeessine qabna. Hanga xumuraa qophii keenyaatti nu waliin turan affeerraa keenya kabajaaf jaalalaati. Afaanota adda addaatu keessatti dubbatama. Sabaaf sablammoota hedduuf dirree wal argee yoo taatu namoota hedduuf bakka jireenyaa haalaan filatamtuudha. Sababa miidhaga ishee uumaan ishee badhaaseef jechas jechoota toora galchuun walaloof yeedaloon dabaalamee bareedina isheef leellifameeraafi. Hundeeffama magaalattiif isagaa yeroo jalqabaaf namoonni 5 caallee akka bu'uureessan hundeessitoonni magaalattii yeroo sana turan ni dubbatu. Seenaan isaan yeroo sana dabarsanis yoomillee kan dagatamu miti. 5 ሆነን ሰራን ቤት ሰራንና ሰው ጠፋ። namoota 5 taanee mana ijaarranne isaa booda namni dhufee jiraatu dhabame. Bineensi akka waraabessaa nu nyaachuu malee wanti hafee hin jiru. Adaraa kottaa jennee namoota yoo gaafannus maal hojjechuu as dhufnaa nuun jedhu turani. Tokko tokkoon namoota osoo waamnu gandii fi manni qopheessaa hundeeffame. Isaa booda namoonni dhufanii babal'achuu eegale. ከዚያ በኋላ መጡ ሁሉ መስራት ጀመረ። Barri 1971 magaala miidhagduun dirree daldalaaf misoomaa taate har'aa kanaaf tokko jedhee yeroo isheen itti hundeeffamte ta'u namoonni seenaa beekan ni dubbatu. Magaalota naannoo Amaaraatti argaman biroo waliin egaa umurii wal fakkaataa kan qabduu fi seenaan kan turtedha. እንግዲህ ከተማዋ ጥንታዊ ከተማ ነች። magaalattiin kun umuriin kan turtedha. Magaalota durii turan akka Gondarii fi Dabra Maarqos fa'aa waliin kan turtedha. Injibaaraa gara olii jechuudha. Achirraa eegaluun hanga giddu galeessaa amma jiru kanaatti kiiloomeetira 3 kan ta'udha. Namni baay'achaa yeroo deemu iddoo bal'aa misoomaaf mijatu barbaacha bara 1971 hawaasni mari'achuun waliigalee gara kanatti akka jijjiiramtu ta'e. በፍላጎቱ ህዝብ ተስማምቶ ተመካከሩ እና በዚህ ምክንያት ይህች ከተማ በአሁኑ ሰዓት ልድረስ የቻለችው Haalli moggaasa maqaa Injibaaraa jedhamu egaa seenaa mataa isaa kan qabu yoo ta'u injeeraa kan jedhurraa akka dhufe odeeffanne. እንጅባራ የተባለች እንጀራ ነው። ሸጋ ሀገር ናት። Sababni maqaan ishee Injibaaraa jedhameef injeeraa kan jedhu irraati. Biyya gaariidha. Asii hanga Chaaginii yeroo imalan miilaan deemamaa ture. Barsiisaan, bulchaan akkasumas imaltoonni kanneen biroonis wambaraa fi Chaaginii yeroo fardaan deemanitti as ture nyaata miidhagaa kan nyaatan. Asumaan Injibaaraan injeraadha jedhamte. ቆንጆ ቆንጆ አቀራረብ ሲቀርብ እንጅባራ እንጀራ ነው ተባለ። Moggaasni maqaa Kosober jedhamus Jaanhoy yookaas mooticha Haayile Sillaaseen moggaafame. እንጅባራ የሚለውን ስም የተሰጠው ይሄ ከተማ ከተቆረቆረ በኋላ አይደለም፣ መጀመሪያ ነው። Maqaan Injibaaraa jedhamu kan moggaafameef magaalli kun erga hundeeffamee booda miti. Durseedhuma kan moggaafamedha. Injibaaraa kan jedhamu Injibaaraa isa gara oliidha. Bakki kun garuu Kosobar jedhama. Amma aanaan gara kana erga dhufee Injibaaraa jedhame malee dura Kosobar jedhama ture. Haayile Sillaaseen biyya Ingilizii irraa asiin karaa Sudaan yeroo dhufan muka koosoo guddaa jala buufatanii ture kan bulani. Amma mukti kun jira. Achumaan Kosobar jedhanii moggaasani. Isaan bakka bulan hunda maqaa moggaasanii darbu turani. Bara Jaanoo Kosobar jedhamte. Achumaan maqaan biraa hin baaneef. ትላልቅ ዛፎች ነበሩ።
ያን እዚያ መጥተው ካደሩ በኋላ ሲሄዱ ኮሶበር ብያታለሁ ብለው ሰየሟት። ኮሶበር ተብላ ቀረች። መርቀው ልጅ ይውጣልህ ብለው ከእንግሊዝ ሀገር ሲመጡ በዚህ በሱዳን ስለዚህ ስለተመረቀች ቦታዋ እዚህ ደረጃ ደርሷል። fedhii namootaa akka isheen guddattee magaalaa taatuuf qaban irraa ka'uun dirreen duwwaa fi onaa turte kun egaa seenaan ishee jijjiiramuu danda'eera. አፈጣጣራችን ማንም ሰው ከገጠር ነው መነሻችን። አዎ እኔም ከአካባቢ ቅርብ አካባቢ ቢሆንም እዚህ ከተማ ስመጣ namni kamiyyuu bakki inni irraa dhufu hundeen isaa baadiyyaadha. Anis egaa asuma dhiyoo irraa gara magaalaa kanaa gaafan dhufu homaa waa kan hin jirre dirree onaa turte. Mana citaatu darbee mul'ata ture. Isa booda xiqqoo namoonni fedhii magaalaa akka nuuf taatu hawwii qabnuun akka walitti qabamnu ta'e. ትንሽ ንቃተ ህሊና ያለን ሰዎች ከተማ ፍላጎት ስላለ መሰል ጓደኞቼ እኔም ራሴ ወደ ከተማ ልንሰባሰብ ቻልን። rooba waggaa guutuu kan argattu magaalli Injibaaraam namoota hedduu biratti ጀነታ በዳ jedhamuun maqaa jaalalaan beekamti. እንጅባራ በብዙዎች ዘንድ የደጋዋ ገነት ተብላ ስያሜ ይሰጣታልና እንጅባራን namoota hedduu biratti jannata baddaa jedhamuun waamamuun beekamti. Kun ammoo egaa rooba waggaa guutuu kan argattudha. Dhagaawwan wal qabatuun naannootti kan argamtudha. Sababa kanas egaa hawaasni hedduun daldaltoonni abbootiin qabeenyaa bakka jireenyaa taasifachuuf ni filatu. Baay'inni hawaasa magaalittii jiraatanis haalaan dabaluu irratti argama. Gamanumaanis guyyaa guyyaatti sosochiin diinagdee olaanaa keessatti ni mul'ata. በየቀኑ ከፍተኛ የኢኮኖሚ መንቀሳቀስ ሁኔታ ይታይባታል። guddina magaalattiifis agarsiiftuu kan ta'e iddoon bittaaf gurgurtaa yookaan gabaa haalli hundeeffama isaa seenaa addaa qaba. የገበሬ እርሻ ነው የነበረው። እዚያ ያለች አሁን ጎጆ መዛን ሰዓት bakka qonnaa qotee bulaa ture. Manni bara 1971 dhaabamte jirti. Manni kun erga ijaaramtee booda qofaa taatee magaalli kun egereen isaa maali? Attamitti guddachuu qaba kan jedhu yaaduu eegalle. Bakki gabaa hin jiru ture. Injibaaraa gara oliitu aanaa ture yeroo sana. Guyyaa kibxataa fi kamisaa gabaa lamatu gaggeeffamaa ture. Maal qaba asitti gabaa tokko yoo nuuf kennan osoo hundeessinee nu fayyadamiti jechuun nan mari'achiise. Gabaan guyyaa kamisaa askoosoo barritti akka kennamu jedheen xalayaa barreesse. Isa booda bulchitoonni aanaa sababni ati qofaa kee dhufte lafa waldaa qotee bulaa ta'e nu gaafattuuf sababa maalii qabda? Isaantu bakka si buufate moo maali naan jedhani. Eeyyee bakka na buufataniin jedheeni. Xalayaa fidi yoo naan jedhan manatti irraanfadheen dhufen jedheeni. Isa booda xalayaa sana fidii koottu ni ilaalla naan jedhani. Anis as dhufuun bakka mana amantaa dhaabbachuun namootaan haala gabaa sanaa fi waan isaan naan jedhan namootatti hime. Isa booda maal rakkoo qaba jechuun namoonni muraasni naa mallatteessani. Kanneen biroo ni didani. Isa mallattaa'e qabadheen deeme. Isaanis haalichi sirrii waan ta'eef na harkaa fuudhuun gabaa lamaan keessaa kan guyyaa kibxataa haa kennamuuf jechuun murteessani. Isa booda dhalattoota naannawaa kanaan eessa wayya jechuun mari'annee gabaan hundeeffame. ሁኔታው ትክክል ስለሆነ ከሁለቱ ገበያ አንዱ ማክሰኞ ገበያ እንዲሰጣቸው ብለው ወሰኑልን። ያን ውሳኔ ይዤ መጥቼ ገበያ የትም ይሁን ከየት ላይ እናስቀምጥ የሚለውን ነገር እንደው እዚህ አካባቢ ያሉ ተወላጆች ጋር ተነጋገሩና ገበያ አደረጉት። dhalattoonni magaalichaaf quuqama addaa qaban kunneen guddina magaalattiif hinaaffaa addaa qabu. Keessumaa immoo gamaa bu'uuraalee misoomaan humnaaf qabeenya isaaniin gadi hin teenye. ውስጥ ለውስጥ መንገድ አልነበራትም፣ መብራት አልነበራትም፣ ውሃ አልነበራትም። Daandiin keessa humna ibsaa fi bishaan hin qabdu turte. Aanaan kun qofti dirree irratti kuftee turte. Hawaasni ishees sirumaa abdii kan hin kutanne jaalala kan qabu misooma kan jaalatu ta'uun bu'uuraalee misoomaa gaafachuu eegalle. Humna ibsaa gaafachuun humna keenyaan magaalaa Addis Kidaan irraa fageenya kiiloomeetira 18 kan ta'u irraa humnaa fi maallaqa giippii keenyaa baasuun harkifanne. Mana barnootaa sadarkaa lammaffaa kan daandii ba'umsaa Baahirdaar irratti argamu qabeenya keenyaan hojjenne.
magaalaa biraa yeroo ilaallu ni inaamna ture. Itti fufuun kan nuti gaafanne mana barumsaa sadarkaa olaanaa yookaan yuunivarsiitiidha. Yuunivarsiitiin Injibaaraan amma abbantummaan kan Injibaarati. እንደ ሌላው ከተማ ስናይ ሌላው ከተማ ያስቀናናል። የልማት ቀናት ጥሩ ነው። ቀጥለን ምን ጠየቅ? ዩኒቨርሲቲ ጠየቅ። የዩኒቨርሲቲ ባለቤት ናቸው እንጅባራ። haalli teessumaa fi qabiyyeen qilleensaa naannawichaas abbootiin qabeenyaa hojii investimentiif akka filatan karra saaqeera. እንጅባራ ከተማ አዲስ ከተማ አይደለችም። ከላይ ከተማ ነው የመጣ ነው። አሮጌዋ እንጅባራ እንላታለችና magaalli Injibaaraa magaala haaraa miti. Magaala Injibaaraa isa olii kan jennu sana irraa dhufte. Gama investimentiin wanti baay'ee nu rakkisee hin jiru. Sababni isaas hawaasni isaa kan nuti beeknudha. Hojii damee hoteelaa fi turizimii Injibaaraa irratti yoo yaannu humna namaa nan argadha. Haalli teessuma lafaa fi qilleensa ishees baay'ee gaariidha. Akkasumas magaalittiin kallattii garaagaraa sadiin kan gara magaalittii dhufuun danda'amu asiin hanga Maankushii fi hidha laga Abbaayyaatti keessummaan dhufuu danda'a. Akkasumas gara Bahaar Daarii hanga Addis Ababaatti namoonni dhufuu danda'u. Sababa kanaafidha dhangala'insi keessummaa magaalittii irratti haalaan waan jiruuf damee hojii kana irratti akkam bobboo filannoo koo ta'eera. የተሻለ እንግዳ አገኛለሁ ብዬ ስለማስብ በዚህ ሙያ ላይ ምርጫዬ ሆኗል። yeroo ammaa kana jijjiiramoonni guddaan mul'achaa jiru kan jedhan kantiibaan magaalichaa keessumaa immoo gama misoomaan hawaasni fedhii isaan qaban addadha jechuun yaada isaanii nuuf qoodan. ሰፋፊ የሆኑ ኢንቨስትመንት ጥያቄዎች አሉ። የህዝቡ የመልማት ጥያቄ ብዙ ነው። ከዚህ ጋር ተያይዞ ከተማዋ ጋፍሌ ኢንቨስትመንቲ በበላን ንጅሩ ጋፊ ሚሶማ hawaasni barbaadu hedduudha. Magaalattiinis haala teessumaa fi qabiyyeen qilleensa ishee baay'ee fooyya'aa waan ta'eef daandii haaromsaa guddicha Itoophiyaatti geessu irrattis waan argamtuu fi gara fuulduraatti carraa guddinaa qabdi jennee yaanna. Bu'uuraalee misoomaa hedduus hojjennee xumurreerra. Deeggarsaaf tumsa hawaasaan hojiilee guguddaan hojjetamaniiru. Hawaasnis hojiilee misoomaa kanneeniif nu hin eegani. በተለይ መንገድ ከፈታ ላይ ህብረተሰቡ ከፍተኛ የሆነ ወኔ ሰንቆ ስራ የሰራበት ሁኔታ ነው ያለ። ህዝቡ እኛን አይጠብቅም። guddina magaalaa tokkoof dhimma adda duree kan ta'e industiriin yeroo har'aa kanas magaalaa Injibaaraa teessumaa fi haala qilleensaa miidhagaa uumaan badhaasee dabalataan miidhagsuu irratti argamu. እዚህ 27 ሄክታር መሬት ኢንዱስትሪ አነስተኛ ኢንዱስትሪ መንደር ከልሎ ለበርካታ ባለሀብቶች ቦታ ሰጥቷል። lafa hektaaraa 27 kan ta'u irratti safara indaastirii xiqqaa taasisuuf abbootii qabeenyaaf kennameera. Rakkooleen bu'uuraalee misoomaa furuufis tattaaffiin taasifameera. Zoonii indaastirii taasisuufis lafa hektaara 155 gamaggamneerra. Keessumatti hojiileen misooma bal'aan as waan jiruu fi gama qonnaa magaalaa irratti fuulleffachuun namoonni dhufuu irratti argamu. Barbareen ni jira. Qamadiis ni oomishna. Saliixa fi zayitiinis akkasumaan bal'inaan ni jira. ፕሮጀክት እየገመገምን ነው ያለነው። እዚህ ከአግሮ ላይ ነው። ምክንያቱም ምርት እዚህ አካባቢ ስላለ ነው ሰው እየመጣ ያለው። በተለይ በርበሬ እዚህ አለ፣ ስንዴ በዚህ አካባቢ አለ፣ ዘይት እዚህ ሰሊጥ ስላለ lafti naannoo sanaa oomisha misoomaa midhaanii kamiifillee haala addaan kan mijatudha. Lafti miidhagaan diriiree mul'atu oomishaalee adda addaa irratti mul'ataniin gonfamee miidhagaa addaa uumuun qalbii nama hawwata. በአራቱም ማዕዘናት ለምሳሌ ወደ ደቡብ ብንሄድ አዮ ልማት kallattii afuriin misoomaaf mijattuudha. Fakkeenyaaf karaa kibbaan misoomni Aayyoo hedduu beekamaadha. Mootummaanis kan beekudha. Eenyullee sooruu kan danda'u qabeenya walitti qabamaatu jira. Waan kamillee biqilchuu kan danda'u kallattii lixaan jaawii yoo deemnu warshaa sukkaaraa jira. Lafti isaas waan hin biqilchine hin qabdu. Gama albuudan illee dhagaan albuudaa jira. Dhagaan cilee jira. Warqiin jira. Seensi daandii gara hidha laga Abbayyaatti geessu asiin darba. Abbootiin qabeenyaa yoo dhufan misooma isaan hin qaanessinetu jira. ማይበቅል እህል የለም። ሰሊጥ ይመረጣል፣ በቆሎ ይመረጣል፣ ዳጉሳ ይመረጣል። ማይመረጥ ንብረት የለም። እውነቴን ነው። እና ባለሀብት የሚወጣ የማያሳፍር ልማት ነው ያለና
እንጅባራ ላይ ለኢንቨስትመንት በተከዘነበት እንጅባራ ratti yoo misoomsite biliin balleessuu hin jiru dhibee biraan hin jiru haalli qilleensa isaas qabbanaadha biyya keessaa fi alaa dhufuun asitti hojii investimentii irratti kan bobba'an jiru yeroo baatuu fi seentus iddoon kuusaa boba'aa hedduun eegalamaniiru ብዙ እንደምታየው በውጭም ስትገባም ስትወጣም ደግሞ ብዙ ማደያዎች ይጀምሩ አሉ magaalota akka Injibaaraa guddina sadarkaa giddu galeessaa irra jiran kunneen haalli pilaanii isaaniif ba'uun sirna isaa kan eeggatee fi haala fooyyaan ta'uu qabaanis yaada ogeessaatiin. የአንድን ከተማ የሚያሰኛት ማስተር ፕላን ነው። magaalaa tokko magaalaa kan jechisiisu maastar pilaaniidha. isa kanas qabiyyee magaalonni amma teeknooloojiin irra qaqqabanii jiran kan ilaallatu daandiilee babal'aan jiraachuu qabu. magaalli Injibaaraas fooyya'insa maastar pilaanii taasifteetti garuu dhugaatti magaalittii irratti xiyyeeffateera yoo jenne wantoonni muraasni hafan jiru. fakkeenyaaf daandii guddicha magaalittii yoo fudhanne daandii lakkoosoo hin taane tokko qofaadha. kanaafuu kun ammoo guddina magaalittii fi hawaasa ishee hammachuu kan danda'u maastar pilaanii fooyya'aa qopheessuu gaafata. የህዝቦቿን ልዕልና ሊሸከም የሚችል ማስተር ፕላን መስራት እና መተግበር ይጠይቃል። hojiileen kanneen akka daandiin duraan kan hojjetaman waan ta'aniif daandii lakkuu ta'uu dhabuun rakkoo ta'us akka hojjetamuufis dhimma abdii guddaan irra kaa'amee jirudha. ከአሁን በፊት የከተማዋ የህዝብ ብዛት በዛ መጠን ባልነበረበት ጊዜ የተሰራ አስፋልት መንገድ ነው መሃል ላይ ያለው። walakkeessa magaalattiitti daandiin jiru baay'inni hawaasaa magaalattii haala kanaan osoo hin heddummaatiin kan hojjetamedha. daandiin lakkuu ta'uutu irra ture yeroo sana garuu ittiin yaadamne dhangala'insi hawaasaa jiru keessumaa gara galgalaa yoo ilaaltu konkolaattonni fe'umsaa hedduun daandii cufanii mul'atu. kun jaalala isaan magaalaa keenyaaf qaban irraa kan ka'edha. nuti mootummaa federaalaaf gaafii ni dhiyeessina. humna keenyanis kan hojjetamu waan hin taane fi daandiin naannichaa fi magaalaa keenya bakka bu'uu fi maluu danda'u argachuun gaafii keenya fi kan hawaasa bal'aati. የክልሉና የፌዴራል መንግስት በመተጋገዝ የከተማዋን እድገት የሚመጥን የአስፋልት መንገድ እንዲሰራ የኛም ጥያቄ ነው የህብረተሰቡም ጥያቄ ነው። hundeeffama magaalattii miidhagduu kanaaf gatii guddaa kan baasan jiraattonni magaalattii qaqqaalee kunneen har'oo hawwiin isaanii maali laata? አየር ማረፊያውን ቸክለው ሄደዋል አይተዋል ቢዳን ወደዚያ buufata xiyyaaraaf dhagaan bu'uuraa kaa'ameera. buufanni kun nuuf hojjetamee mootummaa galateeffachuun hawwii kooti. ያን አየር ማረፊያውን ህዝቡም ይሁን ይሄን አየር ማረፊያውን ቢሰራ እኔ ተሳፍሬ ሄጄ አዲስ አበባ ላይ በነጋታው ልሙት ነው ሌላ ልመኝ። ሆስፒታሉም ጠቅላላ ሆስፒታል ነው ሪፈራል ሊሆን ይፈልጋል። hospitaalli qabnu hospitaala waliigalaati. riiferaala akka nuuf ta'u barbaanna. namoonni hedduun wambaraa irraa eegaluun jaawwii irraa bakkeewwan fagoo biroo irraa illee as ni dhufu. garuu riiferiidha gaafa jedhan bakka biraadha kan isaan imalan. ግን ያን ሪፈራል ሲባል ተነስቶ ወዴት ነው የሚሄደው? ወደ ሌላ ቦታ አካባቢ ነው የሚሄደው። yeroo ammaa kana magaalli keenya magaalota sadarkaa giddu galeessaa jedhaman keessatti ramadamtii kan jedhan kantiibaan magaalichaa obbo Yenee Alem Waasee gaaffileen hawaasni dhimma bu'uuraalee misoomaa magaalattiif barbaachisan irratti kaasan dhimmoota murteessoo fi hanqinaalee gama adda addaan jiran furuufis gara fuulduraatti xiyyeeffannoo guddaan itti kennineera jechuun dubbataniiru. xumura irratti segaam namoonni magaalattii jiraatan rakkoo hedduu dabarsuun bu'uura magaalattii har'aaf gahee leencaa taphatan kunneen caalaatti misoomaa fi guddina magaalattiif kottaa waliin hojjennee fuullee magaalaa fi biyya keenyaa guddifnaa jechuun waamicha dabarsaniiru. በመጀመሪያ የሚነሳው ጤንነት ነው። ተስማሚ አየር ነው ያለው። አንተ እንደምትታመመው ሐኪም ቤት የምትሄደው ቀን የለም። ልጅ ብትወልድ በአመት ሌላ ሆኖ ነው የምታየው። ትገረማለህ። እና የዚህ አይነት ተስማሚ አገር
ቆንጆ ሀገር ነው የኔ ቦታ። ማንም እንግዳን መቀበል የሚችል ብዙ ነገር ስላለ ቢመጡ ጥሩ ነው ለማለት ፈልጌ ወደፊት ባለሀብት ሁላና እና ሀገር ላይ ኢንቨስትመንት አድርግ ነው የምልህ እና ቦታ ሞልቷል። ይቺ ደግ ሀገር አዊ ህዝብ የሚያከብር ህዝብን የሚያከብር ሰውን የሚያከብር አንድ ነገር ሳንሆን ይኸው ህዝቡ አንድ ነው። ያው ህዝብ ስንዴ ያበቅላል፣ በቆሎ ያበቅላል፣ ከመጠን በላይ ቡና ያበቅላል። ማይበቅል ነገር የለም እና አሁን እዚህ መጥተው ስራ ቢሰሩ ፋብሪካ ቢያቋቁሙ ከመጠን በላይ ጥቅም እንደሚያገኙ እናውቃለን። እኛ ጥሪ እያደረግን ነው። አሁንም ጥሪ እናደርጋለን፣ እንቀበላቸዋለን። የከተማው ህዝብ በደስታ ይቀበላቸዋል። Hayyee kabajamtootaaf jaallatamtoota hordoftoota keenyaa qophii keenya fuullee har'aa jannata baddaa jedhamuun maqaa kan argatte dirree misoomaa fi nageenyaa magaalaa Injibaaraa irratti waan isiniif qindeessinerraa waa akka barattan ittiinis akka bohaartan abdii guddaa qabna. Torban qophii biraan hanga walitti deebinutti torban kan nagaaf kan jaalalaa isiniif haa ta'u kan jedhu qopheessaan qophii kanaa ani Surraa Iddoo isaan ture horaa bulaa deebanaa.